Achi maal ta'eetiyyuu otoo na argu callisee waan isa godhe hin qabamoo waan isa godhe immoo hin qabu taanaan immoo isa gaafachuu hin qaba kaa waan isa godhe yoo jiraate. Gara maal taate? Kaa'uun danda'a? Nadi sama lagi. Ammatti dheengadde qoricha na laattee anaa wajjin jiraachuu barbaaddetti moo akkamitti gaarreeffattee na fuuldura dhaabachuu dandeessa? Dheengadde qoricha na laattee mana kun afaana jiraachuu fe'ate? Ammatti anaan maaltu natti hafe du'eedhaan hinduun rabbitu na oolche malee. Amma akkamitti na ajjeesuu yaalteerta du'eera hin awwaalamne. Na faana jiraachuu barbaadde ammatti gaarreeffattee sangaa didaa ilbee fakkaattee kan na fuuldura dhaabattuuf maaltu sitti darbe? Abbaa Diimaa ani meeshaan miidhuu barbaadeetii miti waan an dhugeef aaritti akkas na godhe maaloo na dhiifamuma na godha akka kan hunda natti naara naati. Dhugeera naan jettaa silaa gadi lakkifamtee jiraatta yoo amma maarti aan abbaa manaa ofii ajjeesu amma yoo machaa'uu dhiisiti konkolaadhullee lafarra yoo barbaade. Maaloo na dhiisaa kana yenna aarsitani ani akkamitti naaro ani namaa miti na aarsite. Yoo ati na ajjeeftaa? Dua korraa maal argatta? Ani kan jedhu garuu qorichichi akkamitti siin ajjeesne ani mee hin durii miti eegaa ture garuu qorichichi nama ajjeesu. Nagaadhaani? Galata Rabbii jirra. Maal taatee lamma? Maalan godhe hin qabamu? Toona argaa jirtu callistee yeroo kaan itti haasoftamni moo maalan godhe hin qabu? Yeroo hundaa daandisitti cufuun hin qabamu warri duukaa fiigee. Lakkii mana akkasiin hin jenne. Beekamoodha malli keessan beekamoodha. Yoonni karaa asitti cufnee yeroo hundaa isin dubbisne malee dhimma namaa hin qabdanne yeroo. Lakkii ani waanumaan si godhe hin qabaan jedhe malee mee waan biraa si hin Waa tokko nan goone garuu akka durii daandisitti cufee karaa sitti cufee sin qorruudhaan ilaa si galee. Kanaafiyyuu. Yeroo hundaa sin jaaladhe sin jechuun qabaa erga sin jaaladhe sin jechuu jalqabe kaasee koo ati toletti sin beektuu maqaa koo dhofte sin beektuu. Nama jaalala koo dhiisteeriyaati. Dhiiseera kanaan booda mana barumsaa kee akka barbaade xaxxee galuu dandeessaa. As horii kana qofattisuudhaan. Jettee? Rakkinaan qabee akka barbaadetti barumsa kee baradhu. Mee maqaa kee dhabuun jiru. Tole galatoo. Maali bara koo namaaf sagalee dhiibneem karaa namatti cufu kanaan dura dhiisne kanaan booda sitti hin cufnu mootummaattis namattis karaa cufuu dhiisneerra. Sossobaa barbaaddu isin yeroo baay'ee sossobne malee tun hin jettan. Sin ajjeesu? Qorichi na Danfaan si ajjeesu. qorichichi Sin ajjeesu jetta? Banarraa dubartittiin. qorichichi na ajjeesu. Abbaan diimaan badeen. Sin ajjeesu jettee? Galta mana kanatti. Reenfa keetu mana kanatti deebi'a. Asittuu hin deebitu. Bakka irratti badda malee. Wayyoo abbaa diimaa. Wayyoo. Garuu kanan jedhu inni agarta. Ani nama meeqan na barbaade nan heeruma garuu sumatu gabbaani nama meeqan na barbaadaa jira. Nan heeruma jette beenu haradhu deemi. Lola jaarsatti kolkollee kan anuyyuu hinduu didde nama meeqan na barbaada nan heeruma yoo nan heeruma isin agarsiisin nama meeqan na barbaadaa jira sin kanadhaa. Maaltu jaartii dubdi gungumaa deemu haasa'aa deemu faana maaltu na xobbee kichuu meeqatu jira? Beenu rabbi as hin deebisiin isiin jedhe. Hin deebitu atuyyuu. Aragadhu deemi. Baddu.
Maaltu si faana na raatessi? Shino dabbaraara xiqqoo shi taphannu. Aduu kana keessa maal taphattaa? Aduu kana keessa maal taphan? Xiqqoo shi mana galuna dabbaraara. Mana galuun barbaadne moo? Xiqqoo taphannaa wajjin. Yaada diimaa anuma naayalee yaada diimaa anuma naayalee. Yaada diimaa maafachuma naftee yaada diimaa anuma naanjettee yaada diimaa maafachuma naftee. Yaada diimaa anuma naanjettee yaada diimaa maafachuma naftee yaada diimaa maafachuma naftee. Yaada diimaa naannoo naan jettee yaada diimaa maafachuma naftee yaada diimaa maafachuma naftee. Kottoo nagaa tuullaa jalan jiru kottoo nagaa araqee naa fedi kottoo nagaa kottoo nagaa. Ambaadiyaan jira otoo nagaa tuullaa jalan jira otoo nagaa qeenaa. Haala diimaa hagam gaafate na ammatti numa natti qabbanaa gaafate na ammatti. Har'a waan asitti. Har'a waan asitti moo? Maallatti himta? Har'a waan asitti moo? Tai. Isaachi wanti natti hime? Tai sitti numa. Har'a gammachuu guddaa qabnaa dhuguun har'aa. Har'a waan asitti moo? Mee maal immoo? Gammaddeetuma duutaa. Moo har'a sin dhudheeti? Maal taate abbee? Mee natti hime waan mee gadi goone oduchi. Gadi taa'i teenya taasisuuf dhaabbitti hin ta'u bubbee miidhagaa fuutee deemti. Gadi taa'i bubbee fuutee deemti kana waan asitti moo? Mee natti miga? Har'a suutuma eetti mabbe. Har'a dhuguuni. Maaltu immoo maaltu ta'e mee natti waan ta'e.
Kun ani moomin nama kana ilaalladha dhanii horii marraa eeguuf ganamaan dhufe. Baay'ee naaresi. Baay'een gammades. Baay'ee gammades. Mee maaltu si aarse maaltu si gammachiise? Ogummaan ani sitti immoo akkasitti gammaddu isaa yoo yaadne du. Gammachuu kee gaafa taa'ee yaadu akkasitti gammaddu sitti immoo. Mee waan si gammachiise kana natti mika. Maaloo maal jedhee tasitti maal ka'umsa Hindu'e? Hindu'e? Maal du'aati? Hee? Karaa tokkoon kan na aarse. Mee? Du'uu dhiisuu isaallee na aarse. Na arrabsuu isaallee na aarse. Garuu na aari'e namichi. Baay'ee mina irra naan jedhee amma wal fuudhuu hin dandeenye alifatti. Na fuudhuu hin dandeessa amma. Bakka amma adda baaneerraa narraa deemi jedhee na aari'e. Abbaan deemaa na aari'e. Qoy. Si ari'e na bira dhufteere? Kan eegaa jirtee akkatti gammadee si bira dhufe. Yoomuu wal fuudhan. Garuu akkumatti gammadda garuu. Wanni abbaa koobate. Wal fuudhan waliin jenneerraa nuyi. Yoomuu waa'ee wal fuudhu haasa'u. Sittaa seeraa waan akkasiiti. Ganaan immoo amma qoosaa dhiisiiti. Maal haasaa jirtaa maal jechuun? Sin fuudha siin jedheeraan sitti meera sin fuudha siin jedheeraan yoo ta'e dhoksaa mattee wal jedhee malee ani sin fuudha abbaa manaa kee hiike kottu abbaa diimaa hiike kottu siin jedhe. Kana waan mattaanii haasa'u jalqabe. Kun safuu Oromoo keessa hin jiru. Aadaa Oromoo keessa hin jiru. Maal haasaa jirtaa? Takka maasa'uu barbaada. Naaf hin galle maal haasaa jirta? Meeshuu waan isi. Atis gaafa inni du'ee mana isaatti galuu barbaadetti si fuudhanaa jechaa turte? Yoomiin sin fuudha siin jedhe. Akkamitti yoomatti fuudha siin jedhe naan jette? Maal jechuudha? Wanni abbaa koo. Atis na reebufi? Sirreebaman. Adaban mamara si kenne beektaa gaafii si gaafatu na deebiste. Rakkinaan qabu na gaafatu. Yoo fedhuma keetiin anaafatti hiriyaa taane yoo hiriyaa jaalala. Maal jechuudha? Hiriyaa jaalala yoo taane yoo jedheen anaafatti yoo wal jaalannaa bareeda jedheen. Waan hubattu Sira dhiisee naan isaan turre as. sira dhiiseera garuu amma itti kakaaste kaa. Yaalli keessa kootii hin burqee kaa. Itti kakaaste. Maaltu burqee? Hiriyaa maali sila yaada koo jijjiiree kanaan hin jennee ati? Nagaa bakka tolchiyyuu. Sin fuudha siin jedhee dheen gadda mana dhugaatiitti machaa'ee. Machaa'ee? Na Isa fuudhee dheen gadda machaa'ee dubbadhetu amma. Atis na fuudhu jechuudha. As jalatti gadi fuudhame sin fuudhu. Deem sin fuudhu. Abbaa diimaa ajjeesee mana kiyyatti galu qabeenya isaa nyaachuu. Kanaaf yaadate na barbaadaa turte. Akkasii. Narraa deem. Sitti meera utuun bakka namatti sin baasin narraa deem. Na fuudhu. Isa dheen gadda machaa'ee araqee naaf tofsiisetu. Machaa'ee na fuudhu. Deem damuun Atis na fuudhu. Abbaan koo bari. Maqaa keen balleessa. Waan achi godhu taa'ee na eegatis. Qoricha inni dhugu sun siif kaala na eegatis taa'e. Qosti. Haashin ofiin bultuun dubartii si'ana. Na fuudhe abbaan diimaa manaa na horii na fuudhe. Abbaan diimaa manaa na horii na fuudhe. Hin fuudha. Maal amma ishee maal jette mashee. Hin dhuftee? Gaafii qabaa hin jedhe mana waliin qabnati. Manni kan gootti. Isin gaafa isin jalaa isin jedhan duraanuu isin hin tolu. Waliin qabna natti fakkaata man. Hin dhuftaayi. Jechaan illeen garuu wanti naan galle mana addaan hin qabnu wajjumaan ijaarre. Jechaan garuu anasi fuudhee moo situ na fuudhee laata? Isa walumaan wanti naan galle. Na fuutee si fuudhee isa yaadatas hin beektas. Gaafii qabaa. Gadi qabi xiqqoo. Walumaa. Xiqqoo jechuun
Dubbii barbaadde Ay dubbiirre maaliin si sodaadhee baanan hin quuftan. Duraanuyyuu gaafa sin jala callisan isinitti hin tolu. haadha diimame gadi xiqqoo Haadha gadi Maal aannan naasen mana waliin qabnaa waliin jiraannaa hin jiraadhu jette immoo hin baata laa hin baata situ ba'a. ammoo nambaa Anatu baare nan baare. nambaa homaa miti bayi jennaam amman baanni maali achi duma tokko nan jiraadha jechuun hin baanu garuu homaa miti hin baata nambaa Gumgumin. Maaf hin galtu mana kanatti naan lakki galii walitti agarsiisnaa mana kanatti hin galtu bahi maanaan hin jedhin dirsite jaalattee himte ati hin galtaanaan jettee himte anan kana mana kiyya namta kana irra hin gortu mana kootitti. eessa dhattare Maal? Namitti? ay homaa miti gali homaa miti ay Kanuma mee hodhi hin qabnu na qabuufi na rukutuufi. akkamitti haadha manaa ofii Kottu mee rukutan kottu. haadha manaa ofii rukutan Qoricha si dide kanaanan si hiikee gajjiraadha mana koo keessa. Isinan hiikkan. haadha manaa ofii rukutanii ila taay indeemin kaadhaa badhu ha deemeessa Namitti akkam si godha lakkii. Annan ajjeesa namitti tannan qabina. taa'i kaa giiftii ko barri kan keeti Raallee abdii qabayyuu maala abdii qabare. abdiin qabdu borii saftaanis abdiin Sitti haasa'an jira. Duudhi sitti haasa'an jira. nan dhagaye galuu dhufte kaa Lakki uffata koo guurradhee baa'uufan dhufe. Baa'uufan. Nyaata siifan baasu. Galuu dhufte. Gaafii qabaayii galuu dhufte. Ingalteere amma gali ol darbi Ati natti miteefi mitaan nan ol darbi. siyaa darba Gara darbi.